akkam jirtan baga dhuftani akkumaan alaagalettiin seene deeqaa 20 jeeniin ture dhiifama amman ol seenaa jira maalit jirtan nagayaa oromoon hundi xiqqaa fi guddaan baga nagayaan dhuftani waliif daddabarsa kana hanga danda'ametti oromoon biyya keessa jirtu keessattu akka dhaggeeffattu barbaadeeti namni lamallee yoo dhagee bu'aa qabaa jechuudha akka oromoo tokkotti yaada qabnu dabarfachuudha qabna maaliif bara dabree laman sadeen kana iyyaatuma baane eenyuuf iyyaa baane oromoof iyyaa baane arraas kadhumu jiru oromoodha jechuudha kanaaf arra wanni callifnuuf hin jiru akka argitanitti wanni irraa dubbachuu barbaadu an akka nam tokkootti jechuu rakkoon ummata keenyarra gahaa jirtu tun laaftuu miti akkuma agartan kan oromoon afuran baafanne waan barbaadus hin arganne meeni toltii jenneeti callifnee waan hedduu jala deemaa jirra malee waan oromoon barbaaddu arkatte jechuu miti kanaaf lakkuma deemuun tooftaan cimaa dhuftee kana osoo agarruu hin usnu maaltu jira seetan namni tokko yeroo ka'ee ummata isaatiif falmatu gargaaru dirqama achi jiraachuu miti bakka jirturraa jechuun waan hedduu hojjetame bakka jirurraa namni hundinuu waan xiqqaa miti gargaarsi qarshiin xiqqoolleen argamtu bu'aa ni buusti beekaa warri asii yoo hin beeknellee qabiyyaa ni beekaa kanaaf abdii kutataa jira ummanni. Ummanni amma waanuma xiqqoo takka arginee akkanumatti harka dhoowwuu jechuu yoo qurramni jiraate dubbachuun itti fufamuudha qaba yoo waa jenne hin dubbatinaa namaan jaan yoo maal xuyne hin tuqinaa namaan jaan akkamitti akkas tahuu qaba akkanaani qabsoon addunyaa ka deemtu nu qofaatu bara gabrummaa jala nu qofaa miti ka jiru. Addunyaan tun hundi akka itti mormaa turteef itti falmachaa turte qabdii bara uummata hindii irraa jalqabee gaandii irraa jalqabee jechuun uummata arabaa kana hunda laalame teenyatuun maalii fi murti akka uummataatti uummanni waan keessa jiru dubbatuu sodaata ni kabajna safuun oromoo guddaadha waan ta'eef jecha usna malee dhugaa jirtu dirqama we don't have to be a politician but we know damn beekaa warra politiik. Ka oofu kana politikaa haa baratanii malee nutis waan biraa barannee jirra biyya jirurraa siyaasaa akkaataa siyaasaan itti deemtu waan laaltu siyaasaa addunyaarraa waa barta dirqama kitaaba san barattee digrii fi PhD itti fudhatuun qabdu mirga uummata keessanii dubbatuudhaaf sodaachuu hin qabdanii sodaatu mul'ataa jira amma kaniin argu kanaaf oromoon maalitti jira calanqotti maaltu ta'aa jira calanqo qofa. Harargee irratti hundaa'eetiin haasofu dhufe anammaan tana harargeen tun dhaggeeffadha gandummaa fi biyyummaa fi maal hin jeenaa namaatu du'aa jira yoo feetanis ja'a harafeeten haa cabxu dhugaan isinitti hima harargeen eega fincilli qabsoon oromoo jalqabde hafuura baafattee ni beeyti yeroo bikka takkatti lolli ka'uu fi oromoon dhumtu teessee ni beeyti osoo isii biran dhaqinuu uummata isiitiif dhaabbachaa. Hiriira bahaa kun haa dhaabbatu uummata keenyarraa jechaa barattoota amboorraa jechaa bahaa turte nu maal laala yeroo mara maaliif oromoon biyyaa walirratti calliftee laalti moo akkuma ja'ametti harargeen diqaalaadha moo maaliisiin tun oromoo miti reefkee akkana ganna qabu kun reefka oromooti miti akkamitti oromoon biraa hiriira baate sagaluma isiin dhageessisneef. Hiriira guddicha haramaa irratti ilaala awwadaa keessatti ilaala gaafa oromoon akkasii dhumtu san isaan irratti dhaqaniiti oromoo bakka biraa dhumaa ture bar gaafa akkasii dhuman san nuti maaliif walirratti usna oromoo maali nama gaddisiisu guyyaa takkatti hogguu namni shantamni dhume boru ganama akka uummata filisteenii fi maali biyyoota arabaa kanatti reefka akkana qabatanii deemanitti qabatanii deemuuf deeman jechuu calanqotti ilmaan oromoo daa'imaa fi guddaa jirtu. Maaliif walitti callifna reefu jeetiin ture afuuffaan madaan fayyifne afaaniin namni nama fayyisu hin jiru kanaaf ani oromoo biyya keessa jirtuun dirqama achi dhaqxanii waliin dhumuu hin qabdan hayyee bakka jirtanii sagalee keessan dhageessisa ajjeechaan uummata kanarraa haa dhaabbatu jaa maaluma gidiraan harargee tanarratti fe'amteetuma namni arkuu dideetuma afaanumaan dubbataaf. Maaliif sagaleen hin bahanii hin dubbanneef akka biraatti jechuudha fudhadhume
hamma reysa xeysa eenyu ciisa Somaale irraa eenyu buqee dhufe naannoo Somaaleeti mootummaa kanarraa yoon hin dubbadhe dhaggeeffadha mootummaan naannoo Oromiyaadha yoo kan sodaatu ta'e humna hin qabnu hin jenne hin cimne hin jenne nu cinaa dhaabbadda hin jenne yoo hin qabaanne ifirraa taa'a gabaabatti maan dhiifne ummanni haa lolatu ummata tasgabbeessan ummataan hin ka'inaa jaan ifiif ta'anii itti ilaalan. Dengadda fuudhanii abdiillee waan caatti kannanii lakkii barkaa laga abbaayiif hojii isaniif akka hojjatuuf isa filanii jaan yeroo kanatti sa'aa ammatti isa filuunuu waan arra tahe kanaaf guyyaa san kannaniif gaafasuu je'eetiin jiraan. Namni hamma fedhe haa cimaa tahu maqaa isaatiin namni dhumaa noomineetiin godhamu dirqamanii takkaahu aangoon akkasii itti kennamtee waan kana tajaajili ati you are the best hin jedhamu jechuudha. Hamilee namaarra deddeemudha malee. Har'aatiif guyyaa san akkas godhan taakka jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa kun yoo dadhabbii qabaate qawwee hin qabaanne hin qabaatin uummata fedhee sodaannaan keessaan hidhachiisuu danda'a. Mootummaadhaani maali excuse'iin guddaa kun hunda hin danda'a kanaas hin danda'a kanaas yoo hin dandeenye nu hin feenuga. Bar dhugaadhaa yoo waliin deemnee wal gargaarre bu'aan takka ni buutii je'ee namni gargaaruu jira malee akkuma namni waan hunda dagatee bakkaa fudhanne namni nu fudhate nu jaalate ja'anii itti gaddeebi'u Oromoo tana gowwaa se'anii. Duraan dursee OPD'n jalqaba gisee dhuftu Oromoo bilisoomsuuf hin dhufne. Oromoo bilisoomsuuf hin dhufne TPLF hin jaaramte isaaniif hojjatte arraas isaaniif hojjatte garuu. Ni taha uummata bal'aa kana qabanii yoo nu wajjin nu sabboontoonni hagi tokko keessaa bahee waa godhe ni godhaa jechuu fi duuba yoom godhan. Hayyee uummatuma naannoo Somaalirraa bu'ee kanaaf maaltu godhame Oromoo? Uummata Oromoo ka hidhaa jirutu isinii fiikkame moo? Lafa teessantu isinii deebi'e moo? Barataatu isinii hiikkame moo? Gaafii teessantu isinii deebi'e moo? Mee maal argattaniituma? 100% harka haadhoo nuufii jettan hogguu xiqqoo tuqanii komiin takka eegalti hin tuqin gantuu namni na ajaa'ibu waan ka'isaafu gantuu namaan jettan OPD hogguu tuqan yeroo ammaa akkamiin yaaddaati nama amata 27 si cafaqaa ture guyyuma tokkotti ijoo dalaa harka kanni taafi xiqqoollee mormuun hin jiru xiqqoollee gaafiin gaafanne takka nuufaa deebitu jechuun hin jiru hidhaa jirti bara Oromoon. Oromoof dhaabbachuu dandeessu hundi hidhaa jirti eenyu sii bahe mee eenyutu gasii bahe kabahuuf ka'eefillee mormanii uummata irraa akkana dhumaniifillee gaafatanii walitti bu'iinsa jechaa jiran malee arraas borus Oromoon gaafii isii adda muruu hin qabdu warra siyaasaa kana irraanfadha akka uummatatti dhaabbadha haa uffatan isaan siyaasaan isaanii pirootokoolii dandeesse qabdi akkaataa itti hojii dalagan qabanii nuti hin beeynu san garuu waan agartuurratti murteessi. Uummanni kee maal ta'aa jira maaltu sii deebi'e mee gaafii tamtu sii deebi maal argatte Oromoo maal argatte ati harka sa'a 24 namaa dhawaa oolu dhawiif gaafadhu garuu hogguu namni waa gaafatu duran dhaabbatina cirraashi nama amata meeqa guutuu si fixaa ture xiqqoo hogguu tuqan nama balbalan dheengadda faas gubbaa maal waan ta'eef maal sii godheme mee maal sii godhe paartii moo koonsartii godhee uummata Oromoo irraa maallaqa guuruu moo maal sii godhe. Maal jee namtichi tokko dhiifama maqaa isaan beeku is a doctor PhD maarree ja'anii achirraa bakka koree keessaa bakka bu'aa maallaqa nufeessisaa uummanni Oromoo bakka jirtanitti maallaqa buusaa jira. Okay ni buusa uummanni Oromoodhaa buusaa jira. At the same time torbaanuma kana keessa maal jaa turan uummanni Oromoo ka buqqeessan Somaaliyaatti adeemuu jira naannoo Somaalee sanitti naannoo bakkarraa dhufanitti. Yoo achitti deebisuuf karooraa siin baafte maaliif namarraa maallaqa guurtare eenyuuf. Si uummanni Oromoo kana arguu qaba dubbatuu qabnaa jechuudha namni keenya arraan tana kan akkana dhume yoo sin hadoochine maali bu'aan kee ilmoo namaati miti akkasit dhumu jirtu dirqama obboleessa kee gara haadha keetirraa bahe ta'uu qaba haadhatee ta'uu qabdi arra Oromoon loluuf dubbatuuf moo dhumiinsi harargee kun kan kutaa kamiitu gadi. Dhumiinsi arra harargeen calanqoo fi biyyoota naannolee garaagara dhumaa jirtu dhuma ambootii gadi. Hogguu marree Black Day jennu san tuni sanii gadi afaanini miti Oromoon ani waliin jiru barbaade bakka kanatti biyya keessa warri jiran
sagalee waliif ta'uu danda'uudha qaban akkuma kaan dhumaa turetti waliif ba'ee jechuu bakka hundaa mana barumsaa keessatti maan taane dirree irratti illee miti difiransii fida dubbatuudha qabdan. Hay qabsoo ammas rooyitee deemu jirtu ta'ummaarree lammaan tolchuu jiru tanaaf badaa lammaan maal godhe humaan goone kana bar isintu aara malee inni nuun aaru barwaaniin amma jiru jiru kanatti inni nuun aaru because dhuguma gaa. Hijibaan waa godhe jee yoo aare dantaasaati hin aaru. Yeroo feesisaami humnan qabaniimi waraana asin qabanii TPLF hin mormuu hin danda'aniimi haa callisanii. Ummataan gattaa hanjiin ummanni firraa haa dhorgu maaliifi dhumuutti jiran karaa kaaniinis karaa karaanis dhumuutti jiran jechuun garaagarummaa hin qabu dandeenyaan hidhachiisu yookaan dhiisu malee duraanirra hamaadha wanni amma taa'aa jiru duraan atleast namni firra taa'ee eeggata fedhu mancaanaa ta'u fedhu uleenaa ta'u amma garuu mootummaan keenya jijjiirama fidaa jira akkanaa jechaa bakka namni if dagadetti nama fixaa jiran kanaatu irra hamaadha. Yoo lolliin jiraannee bar namni keenyan dhumne ni feena namni akka du'uun feenu bar garuu eega du'uun hin hafne sirnumaan ajjeesanii aduwaniigaa. Hay arraan tana wanni ta'e biyyarraa amma waan hedduu aan waan takka poostiin godhu hin barbaadullee maali waan takka lola takka malee fayyumaan agee namaa quban qabne fidanii makkalaakayaa biyya keessa gadhiisanii baadiyyaa ooyiruu hunda keessa gadhiisanii gabaree tiiffattee. Qawwee loon hin eeggattu ta'a harkaan hunda halaalaadhaan osoo ofirraan arginu akkanumatti waan akka malee walitti bu'iinsa jechaa ooltan kanaas dhiisaa namni waliin bu'een jiru. Purposely fixaa jiran pilaaniidhaan jechuudha kun istiraateejii isaan ittiin fixan tokkoffaa Oromiyaa tana gabroonfachuudhaaf wanni beekuu qabdan Harargeen cabuudha qabdi. Jaalattus jibbituus haga Harargeen mataa ol qabattee deemtutti Tigreen jiraachuu hin dandeessu biyya san keessatti taakka jee. Karaa naannoo Somaaleetiin shakkii qaban achirraa qawween seenti achirraa maarreen seenti jaanii maaliif namoonni ummanni keessattuu naannoo Harargee biyya san ciisa wanni takka takka achirraa galtii karaa kamiin nuti asii qawwee maal joonii dhagaaniimi achiin seenti ummanni kun fala barbaaddachuu jira jaanii sababii sanii qofa ha Somaaleerraa Oromoo buqqisan eegaa achirraa buqqisanii abbaa qabeenyaatii fi hasilaa shakkamu hunda nama jajjabaa. Muuxannoo waraanaatis qabu maal haa jennu fixan booda namootuma dubartii fi warra humnan qabne walitti hambisanii galaadhaa jiruun jiran fixan gaa keessaa nama isaan duraan sodaarraa qaban taalu lammaffaa ammaas achi keessatti namnummaan gadiin teenye ummata isaa kana bilisummaa isaatiif yoomuu hamma dhumatti falmaa jiru ummata kana argaa jirra kan. Ummanni kun hanga dhumutti nagayiniin jiru jaanii Harargee irratti xiyyeeffatan Oromoon. Osoo kana hunda agartuu callisuun qabdu gargaaruu qabdan waliif iyyuu qabdan waliif dirmachuu qabdan bakkuma jirtanii sagalee waliif ta'uu qabdan akkasuma ture akkasumatti hedduun dhume namni keenya achitti jechuudha. Hay kuni hedduu nama aarsa dhugaan isinitti himaa wanti feeten irraa haa haftuwan dubbachuurraa if duuban deebu kanaaf sirbuu fi makiinaa tarree wal jala deemtee nama viizit godhuu kana hireesii kannanii. Ustee deemta uma harkaan qabdu gaa maaliif makiinaan pii jettii ni deemta ati ni boochaa nama kee ilaaltee deebitaa girigirrii tana bilisummaa seetanii hin dagatina namni keenya rakkoo keessa jira kanaan if dagachuurra dhumneetuma hara tokkotti bahuutu irra jira taakka jee oromoota biyyaatiif hin dhaamsa qabaan reefu laayivoo inni dhaggeeffachaatiin ture wanti isaan jaan bikka garaagaraa jiranii tokko maaliif nutti ustanii jaan. Nuti isaan irra beeknaa rakkoo isaan keessa jiran bar as ta'aniiti akka furmaata isaan caalaa beeka rakkoo namuma keessa jirutu furmaata si beeka furmaata isin gaafataa jiranii namni takka hawaa godhaafii jiru hin jiru ha godheefis hin jiru taakka jee qawwee feenaa nu fixaa jiranii mootummaa keenya kana gaariidhaa jalatti hiriirreeti kunoo deeggaraa jirra garuu humaa nuu godhaa hin jiru afaan qofa taatee ha jiru saaliyaa miti isaantu jiru jira waan isaan jaan immoo. Wal dhageessisuu maal abbaa keessanii eenyuun na dhoorka dhugaan isinitti himaa waan isaan dubbatanii dubbatanii dhaamsa isaaniitti nu dhageessisaa jaanii ni dubban sii galee maaliif nutti ustanii maaliif liyyuu poolisii fi makkalaakayaan biyya teenya irraa hin baane mootummaan oromiyaa kana godhuu hin danda'u mootummaan oromiyaa yoo
nama oromiyaa keessa taa'ee nama tasgabbeessee biyya isaa sirnaan deemsisu yoo godhuu hin dandeenye duuba maal achi godha ashaangullitiidha faayidaan qabu ofirraa deemanii TPLF fi oromoo qofa walitti gadhiisuudha bakka tirii takka harka lamaan nyaachuun hin ta'u bakka lama fakkaachuu miti ni sodaataa nu iddu bahe tigree fi oromoo walitti gadhiise konfiyuuzinii uumaa jirtaa jechuudha mootummaan oromiyaadha dhugaa sinitti himuuf. Sini galee kanaaf takka uummata kana akka itti himaa jirtan afaan qofa osoo hin taane gocha agarsiisuu nama naannoo san jiru uummata keenya fixaa jiru federaala haa ta'u liyyuu poolisii fi makkalaakayaa fi namicha naannoo somaalee kana achi keessaa ati yoo murteessuu dadhabde duba maal achii goota maal irratti ati mootummaa naannoo oromiyaa kajaamtu. Higa maggaanyaadha malee maalati. Hin qabdu gaa waan takka godhaan jirtu koonsartii fi haasawuun waan takka nuun godhu nuti. Sinii galee sirba Oromoo faarayaa miti bakka du'aarrattis ni garmaamaa bakka maali bakka hundarratti nuti kana gaggeeffanna achirratti miti kan wal dhageessisnu takkafa. Kanaaf yoo kana hin goone nu jidduu bahaadha. Uummata immoo yoo ifii loluu sodaattan keessaan ni dandeessanii hidhachiisaadha maaliifi. Shoorarkaa kaasuu osoo hin taane uummanni dhumaa waan jiruuf ajjeese haa dhumuga. Kana wanni jiru yoo nu gargaartan yoo Oromoo cinaa dhaabbattan qofa nuti kan isin gargaaru jechuudha. Waan waggaa 27 taane guyyaa takkatti Oromoon irraanfattee aan Oromoo matanaatu na ajaa'iba. Gisee takka takka ifiin jibba Oromummaa kiyyaan jibbaan dhugaan isinitti hima. Maaliif akka nama biraan taane nuti maaliif xiiqiin qabanne nuti. Hay ji'uma afur keessatti gaaga'ama dila kana nama dila san mee irrachumarra qofarratti nama dhume yaadadhu silaa faranjii taate saba biraa taate laalaa kunoo israa'elitti biyya kaapitaal sitii wanti goona jechuudhaan osoo ganaa hin ta'in namni wal fixaa jira biyya kana hunda akkana sossoosaa jiran saba biraallee dabalatanii nuti maaf warra xiiqiin taane in 4 months you forget everything and then you start clapping. Yoo xuyxe immoo hin tuqin sinjaan hin qaanfattu waati akkamitti jara kana xuyxa gisee namaan jettan mormiin keenya itti fufuu qaba haga deebii argannootti immoo ni gargaara kana feetaniimi ni gargaara ni deeggarra waan haasawan san hunda hojiitti hanga deebuutti maaliif hin ta'inii guyyaa akkanaa loluu aaruu hadooduu qabaachuu qabda maal sodaata deebii barbaannaa jechuudha sini galee warri biyya kanaa. Gargaarsi biyyaa uummanni biyyaa maaliif nuun gargaarree maaliif nuun gargaarree jaa diyaasporaa kana komata akka waan uummanni biyyarraa bahee isaan hin gargaarree uummanni biyyarraa bahee uummata biyyaa isin gargaaru fedhii guddaa qabas hogguu gargaarees maallaqni bakka kana buutee namni argu hin jiru duuba eenyutti maallaqa kana taakka jaa dadhabbiin bakka hunda jirti dhugaadha nama dhumaa jiru nama rooroon hammana irra geesse itti dubbattuun. Roorroodha salphina akkana akkas isiniin jechuun afaan ittiin jennu hin qabnu aan hin qabu garuu yaadan qaba. Gargaarsaaf dura if gargaaruu danda'u qaba Oromoon biyya keessa jiru maaliin jaaramuu qaba namni as dhuf jiru kun dhufee isiniin jaaru opiniyoon isiniin jaartu nam tokko isiniin jaaru ka if jaaru isin rakkoo biyya teessan keessa jirtu isintu beeka. Nama isin hoogganuu danda'u isin leenjisuu danda'u isin tubeera qowwumata naa'u hidhachuun bar beekuu feesisti malee leenjii dha'uu qofa osoo hin ta'in saayikolojikilii akkamitti situeeshinii tokko handil gootaa guqawwee harkaa qabdu je'uunu tireeningii if danda'ee fedha nama deemu kana hundatti hogguu qawwee hannite jeenosaayidii uumam ka xiqqoo aare hamaal aare namni keenyaa ka walitti bubuu hundi walitti banee wal fixa jechuu kanaafu. Wal jaaraa wal leenjisaa dhuhadhaa mana keessatti maan taane uummanni wayyaanee kun bar biitti guutuu waraana turtee bar biitti guutuu mana keessatti hogguu ilmoon dhalattee miilaan deemuu eegalte leenjisan yoo wanni takkarra geesse gaafa dargii lolan san akkan dhageetti biyya guutuutu ka'ee lola manuma keessaa namuu xiyyeeffatee itti ka'aa jechuudha qophiidha jechuudha waraana qofa kophaa leenjifame osoo biitti guutuu leenjii qabdi jechuudha mana keessatti wal leenjisaa. Ogguu qawwee qabattee deemtu yoo wanni kanaa taate akshinii akkam fudhatta akkam taata akkamit dhooyta maal jiru kunuu barbaachisaadha nama kana hundatti qawwee bituunis hin taatu taakka jenna
يو إسن والجارتن هو جنا يو إفخيسا بافتن يو جباتن كونكشني غرا غرا غوبون أمني على جرود لي إسن غر غارا مي أما فكينيا وانا ما جالن قطي تهاج روخناف أمني خون كلا جرا هركا كلا جرا جنة نمون خورنن توكو قوي خورن بيتو يو بربانة أي نوتي إرجينا هم بينو غا نما جارا من بينو أي نوتي إرجينا هم بينو بيو مسن خيسا وامي كاتوجر if qopeesati gargar sagafadda namni biyakhanati gargar sogujan worri biyala malaka ni khanna khana frizini khana khana fin khanni ne len jira male ni fudan ni dubanna huno nuuf baname turemiti hirpan baname yoti kate kuma dibasadi dollara ci khay sejer khata ujuru jechu guya arra namni akana dumu juru khana yo hintan يوم يفتا نمني هوغو خنا ارغو هو اي نيو تخنا هم بيتانا انصولا خررا افني وانم تخررا افني مالك ابوسن هندا كان دغيتي بانكي خيسا غلاجان اتليس خانو متني ابا قبينيا جني مام خني تو اتشي غلچني خانو ما صدقا قرشي شنشن خررا غورن سنينو نمني وان تكتك وانا مجج عمو خنا اللي اتين بتاتي افدن ديري سنقن نمي في غاري خراتو كونا كواهن قد امن تشوفا ميج راجة چولا نمني خرا خمين اسين غرغار وان غورتن خمبان كتغلو هاغلني وان قوفان ارومون بيا خيسا غورتو هو جير رول فتا اف غرغارا مالف خني تنمت اتليس سن سيف غردا وين غردا هي يوم سجرن ارومون هي يوم جرت سيستم يداتين تاكسين انكفلمو جامي ديدي نمني قراخنا نمو أورومو سمونيس همنانيس قبينيانيس هي يوم سن كناولي نجرا هقو نمني قرارة تاهي صدقاء خدتو كرشيشانا نقورة تهقو أجر خنو مال توافيف خرا هندان أورومو رتي هجة ما جرا أنا كخيتي ناسو جرا أبان فري وان فري نانا جو ماليف سيتن ججيرم هنگن أرغوت تجاچوا كنام توكوتي دوبتشو من قبال oromo hundi akasto jirtu dubbachu maqabna namni inasanti meka khida khaisa juru yo basu hindandenye yakajachura kijibajachu wanni de majuru hidamton khenya hu tokkichimba tokkichi haga amma wanni promise galame kun hundi takka misoma harom samare jinni jarab shamale wan takka nagareno argitani khanafu walu magalat ummanni oromo khabi khaisa jirtan وربي على جرو خنا مينو تي اسنيها على اللبنو اتليسا اسن وليف دابد دامي هقو بيتك غاغامني اكناغو بها اسنيس بكو مجرتني سغلي خي دغيسسي ني تو فاتم نيجتو دو تي توفي غدا خي سجرا اورمون وانت كم فيدو جامي مرتاي تجرا اما خندوميمي بوروني اوالما افتان ما وامبراتو ديما اكسو خناف اوندو دو نيغا سر نافني دو اسري دو ايبار دو تيبر تسريتي في ترونغي تجرا اكو ما سريتي وانت كغوتي دو تملي بلاشتي اكنمتي المال لفا خاجرن اجيسني اوسو اجان اركني چاجچون حاجه امان تنتي ابسيتا كان خنمني غدين لين امني جينجرو خوني توفيدا برو مو ديمتي اركا دويتا فغونو تي خنا دوبنو اكمي تويتا لما خي نمارتو تويتا بلو خي نتو تويتا هو دو على ساني دوغان سني في ماني هاي مالسا لوبول ونيج آلون جرو بار هاي نما خي نبر خدوم وإيسا تقال لنوتي بودا ما تين تين يقوم تجرتي هون دين أرومو بقاتي دوم تجرتي لالون ني أرومو دوغوغا ماجر هون دي دوغوغا ماجر أرومو نهرر دي خيسا توب أمتي مارتو أفيف تان لكوبان لمو جرت كامبي غرغرا خيسا مرأيسا قفام لكوبان لمو جرت انفكشني غرغرا تين لمو جرت دوبرتين دي غفر رياسا جرتي مخجلان سولا جلت دلا جرتي سنتين دا قامو سين نغا